Akkamitti Oromoon kaa lafaa bakka jirtanii mudhii teessin jabeeffadhaa. Hidhannoo qopheeffadhaa. Hidhannoo kaardii beekadhaa. Kaardii ati gurgurtee miti. Kaardii haatee biraa gabuu teessa. Haatee kaardii haatee irraa gabde, kaardii maatiin irraa gabde gabbaaftee onnattee Oromoodhaa cabuudhaa deemaa ilmaan lola Minilik fakkaattii yeroo garii lola Minilik kacalanqoo kaanoleedhaa. Diinaan seenuu deemaa haatii qeyroo karaa jaaraa maarree godhaa asiin dura baa kaan asiin eegaa guudan abbaan tolchinu taa'eeti. Dhaabaa amma kennaa mee dhaabbadhaa, amma kennaa dhaabbadhaa, dhaabbaa ispeeshaaliin jedhu dhufu jira, dhaabbadhaa, laal amma laal, eegali eegali eegali, maan tana amma gadhiisi maan tana bar wanni gadhiiftu kun maallaqa keeti yaa gowwa, gadhiisi maan tana, gadhiisi, wal jala gadhiisaa, wal jala gadhiisaa, hin dhaabina addaan, dhaab, amma dhaaba, amma dhaaba, amma xiqqoo dhaaba, amma obsa obsa obsa, hin dhufaa, obsa, hangaan an isinii himutti hin kennina, anaa isinii hima, hangaan an dubbadhee kennaa jirutti hin kenninaa, dhaabbadhaa achumatti, maarreedha. Amma eegali eegali, itti cabsi, itti muddi, itti muddi, maarree godhee, itti muddi, itti muddi. La ilaha illallah. Yaa Rabbi, gowwaan akkam goonee waa barsiifna? Akkam goonee waa barsiifna? Yoo akkam ta'e waa barate? Sheekotiin dhufteeti. Yaa boo, geemni kun haraami. Yaa Oromoo, lakki, geemni haraami. Dadhabanii dhiisa firraa, dadhabanii boodarra inumaa ijoolleen darsaan garii ifuu tapha eegaltee. Darsaan garii ifumaa fi mucaa tokko faa kan duraan darasaa fi ta'a, mucaa tokko, mucaa akka mataa muluu tokko, Arsii tokko, akka mataan kun akkatti baluudha, mucaa tokko maqaa isaan beekani. Dura dhufe, "Assalaamu alaikum yaa bileen keenya, assalaamu alaikum subhaanallah alayhi salaatu wassalaam" jechaa seena. Wallaahi lazii rabbiin harkaan darasaa fi ta'a, darasaa mucaan kun nama nagaatii, akkattiin salaam alaikum akka jalaalaan wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu achiin fullaasa. Maaliif nama imaana godhu fakkaatu akka ilaale. Mucaan osoo jiruuti asuma gubbatti harkaa wal dhooytee, harkaa facaatee, "Darba darba darba darba, taaf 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 godhaa, mo'ame gaana nyaadhu" jechuu eegale mucaan. Yaa Rabbi kiyya, wanni kun edaa namaas ni kafarsiisa. Hai. Mucaan kalee kalootaa hunda kaatee mataa xiqqoo sifaatu qabaate, kalootaa hunda kaatee dhufee, "Assalaamu alaikum yaa warra TikTok, nagaa qabdanii, fayyaadha, inshaallah, alhamdulillah" jedha. Sagalee waliin kaasu. Boodarra as gubbaadha girgirii kaayeedha namana. Humna laata. Agartaa waan fakkaata. Dhageessu miti, garuu uummata keenya kana keessattuu ijoollee waan beekne waa hubachiisuudhaaf, obboleessoo dandeessanii hoggoo wal gargaartan ramee haasawaadhaa jiru dhaqaatii giiftii kennaadhaaf. Dhugatti arjummaa qabdaa. Keeshaa baasiitii hawaalaa dhaqiitii maallaqa ergiif. Arjummaan dhugaadhaa sani. Ta halaalilleen, ta dhugaatilleen, ta orommalleen, tan innilleen ammaasii irra caalatti si galatoonfatu. Itti yaaddee haatee maallaqa kee baankii baaftee hawaalaa dhaqxee obboleessa kana maallaqa ergattee yoo ergiteef, rabbillee jaalata, namallee jaalata, isa birattillee galata qabda jechuudha. Abbicha ergitee birattillee caffeen guyyaa tokko ka'eeti waan keeshaa qaburraa baankirraa baasee deemee yookaan makiinaa ofii hawaalaa dhaqee naa yaadee naa erge ja'a, galataan biraa qaba. Yoo dhugaadhaan arjummaa qabaatte.